Kiristaanummaadhaaf hundeedha, bu'uura. Kanaaf eenyummaa isaa beekuun barbaachisaadha. Kiristaanummaadhaaf hundee bu'uura kan ta'e eenyuun? Kiristoos. Hundeen amantii keenyaa, bu'uurri amantii keenyaa eenyuun? Kiristoos. 1ffaa Qorontos 3:11 irratti argattu. ከተመሰረተው በስተቀር ሌላ መሰረት የሚመሰረት የለም ይላል እና በጣም ደስ የሚል ጥቅስ ነው። Luqqisii baay'ee namatti toludha. Yesuus hundee amantii kiristaanaati. Bu'uura amantii kiristaanaati. Yesuus Kiristoos jechuu kiyya. Bu'uura ijoodha. Giddu gala wangeelaati። የወንጌል ማዕከል ነው ኢየሱስ። ኢየሱስ ከሌለበት ወንጌል የለም። ኢየሱስ keessa hin jiru taanaanii wangeelli hin jiru. Wangeela jechuun maal jechuudha? Wangeela jechuun maal jechuudha? Oduu gammachiisaa jechuudha miti? Oduu gammachiisaa hundumti garuu wangeela miti. Wangeelli eeyyee oduu gammachiisaadha. Missiraachoodha. Missiraachoon hundu garuu maalii miti? Wangeela miti. Argitanii? Wangeela kan giddugala godhatu Iyyasuus Kiristoos. Haalleluuyaa. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos bu'uura kiristaanaati, hundee kiristaanaati, giddugala wangeelaati። የወንጌል ማዕከል ነው ኢየሱስ። ወንጌልን ከወንጌል ውስጥ ኢየሱስን ካወጣችሁ ወንጌል የሚባል ነገር የለም። Wangeela jechuun giddugalli isaa Iyyasuusi. Iyeesuus Kiristoos inni gooftaadha. Haaleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Yaa. Kanaaf barumsa wangeela keessatti amala.